Oromiyaa biyya koo biyya sirna gadaa. Dachii burqaa aadaa madda sirna gadaa. Kennaa uumamaati. Waajjirri kee odaa. Irreechaa fateetee aadaa sedduu qabdaa. Elelleef shaggooyyee dhiichisaaf ragada. Biyya koo dalistuu qabeenyaan badhaatu. Madda lageen hedduuf gaarreniin marfamtu. Qabeenya adda addaan kan baay'ee hawwamtu. Midhaan gosa hedduuf albuudaan faarfamtu. Bosonaaf qilleensa rooba ganna guutuu. Nyaata gosa hedduu baay'inaan kan qabdu. Biyya abbaa koo hundaan badhaafamtu. Oromiyaan keenya biyya jaallatamtu. Bosonaaf qilleensa rooba ganna guutuu. Nyaata gosa hedduu baay'inaan kan qabdu. Biyya abbaa koo hundaan badhaafamtu. Oromiyaan keenya biyya jaallatamtu. Biyya dhadhaaf dammaa dachii bunaaf warqee badhaatu hangaatu qabeenyi ishee marge. Halagaassi isaama milgarmaan kee sarbee yoom aara galfatta kun hundumtuu darbe. Waa'ee biyya kootii awwaan baay'een faarsaa. Yeroon dhabee taa'u guddisee na aarsaa. Halkan hundaa ciiseen abjuudhaan si argaa. Galman dhuura kootii dachee haadha margaa. Kan addunyaaf fakkii biyya sirna gadaa. Badhaatuu hangaatu kan hin qabne mudaa. Akkasitti naftu gaaf tokko gammaddaa. Ol ka'i dubbadhu nusiif seenne waadaa. Dachee koo dubbadhu meeqa beela baafte. Lageen koo iyyadhu meeqa dheebuu baafte. Warteessuu halagaa hagam jiraachifte. Jabana hijiraa keessummoota laalaa meeqa keessumsiifte. Iyyadhu Oromiyaa tasan callisinii lammata nafxanyaa hin keessumsiisinii. Iyya labsi ilmaan kee dammaqsi gadaa kee deebisii addunyaadhaaf labsi. Biyyuma kee irratti nagaas dhorkattee bosona kee gubdee warqee kee buqqaaftee ilmaan hawaannisaa dhagaa keessaa yaatee siinsi agabsitee ofiin nyaattee bultee. Dachii koo dubbadhu meeqa jiraachifte. Hagam beela baafte meeqa dheebuu baafte. Ilmaan nafxanyootaa warteessuu guddiftee tolaan kee maaf bada maaf galata dhabde. Harma kee tuttuutee harka kee irraa nyaatee sirratti guddatee dhala kee fakkaate. Si saammataa jira sobaan si hawwatee kee lubbuu siif dhaba dhugaan si jaallate. Dhiigni dhangala'ee lafarraa mul'ata. Lafeen itti cabee gaarreenii addaata. Gumaa isaanii baasuuf haaromsinee waadaa gadda kee jijjiirree gaaf tokko gammadda. Dubbadhu biyya koo tasan callisinii. Osoo wareegamtuu du'a kee dhoksinii. Dachii magariisaa dhiigaan booressanii ilmaan kee qaqqaalee hedduu ajjeesanii. Ganna dhibbaa oliif habashooti kaabaa sirratti ol jijjiiru. Galatan beekanii sirraa nyaannee dhunneen isaan biran jiru. Uummata garraamii isaan jiraachise afaan keessaa fuudhee isaan nyaachise. Silaa hin beekanii akka isaan cubbisu gabatee irraa nyaatan dhiitanii kuffisu. Qabeenya isaa saamu ofiitti jiraatu osoo ijaan arguu taasisanii raatu. Karaa ittiin balleessan sagantaa baafatu lafa isaa gabbataa garmalee mancaasu. Xaa'oodha jedhanii summii itti facaasu albuuda isaa hunda kaabatti dabarsu. Lafuma isaa irratti konkolaataa baroon awwaaratti kaasu. Yoonni waa dubbate ijatti bobaasu qalamatti raasu. Halkan dhokatanii loltuutti bobbaasu. Gaaffii tokko malee achumaan calaasu. Erga isaan dhufanii garaan namaan quufne. Gombisaan minaanii guyyaa tokko hin guunne. Galma wayyaaneeti quufatu labsama. Ummatichi garuu beelaan waxalama. Mootummaan addunyaa ummata beela'eef gargaarsa gaafata. TV'n wayyaaneedhaa gootota mishoomaa sasobaa faarfata. Daggala gubanii roobni nurraa cite. Mukeetii gameeyyiin hundumtuun jijjige. Daraaraan harcaanaan kannisni godaani. Bineensi daggalaa hundumtu nuu namne. Nagaa dhorkatanii garmalee hiraarsu. Qabeenya saamanii dhabaasa taasisu. Tasatti dhiphisu horee dachaafachuu silaa dadhabeeraa qotee makarachuu. Garii horee dhabe ilmaan isaa argachuu maatiitu faca'ee dadhabee jiraachuu. Socho'uu dhorkame deemee ol gaafachuu garii harree oofaminaan barbaaddachuu hedduun biyyaa ba'a lubbuudhaan jiraachuu. Masaraa kee diiguun mana hidhaa jaartee kumaatamaan hiitee kaanis hiyyoomsitee akka malee reebuun torchiin gidirsitee osoo nuti jirruu maaliif tuffatamte atoo hortee qabdaa nuti si dagate. Qaamni hundaa cirmee garmalee madooftee waliigalteen ka'ee nama hidhuuf dhabde. Maaf irratti ilaaltu hundattoo dhaammatte yaa ilmaan koo maalona dhaqqabaa jette. Dhaamsa ishee dhagaa waan jabaa dubbatte. Maaf waliin galtanii diinnoon attammaatte osoo isin jirtanii mirga koo sarbitee lafarraa dagooguun daa'imman koo fixxe. Jaarraa tokkoon duraa jaarsa kabajamaa addunyaan hawwitu abbaa keessan kunoo bokkoo harkaa darbattee diinni kan salphistu. Qaanii hagas ga'u gurraan dhageessanii ijaanis argitu.
Mede binaaf kenna maalumatti jirtu gadaa keessan kana hoo abaarsaan xumurtu. Shamarran koos kunoo hedduun biyyaa yaatee hormitti taphatee garmalee dhaanamtee garis gurguramtee kaan allaatti nyaattee baay'een galaanarraa qurxummiin hirmaatte. Nyaaphaan cuqqunfaramee yartuun tuffatamee mirga koo uumamaa borxaadhaan sarbamee hagamin jiraadha gadootti ilaalamee jetteetu dubbatte hayyoon dararamtee. Kolonii balleessuuf warraaqsi dawwaadha. Cunqursaa sabummaa maalumaaf hambaadha. Kanaaf hawwaadha eenyummaan himadha. Har'as boris taanaan ani Oromoodha. Diinaaf firraa beeku biyyi koo Oromiyaadha. Oromiyaan dhiigalmaan isheen ni bilisoomti. Injifannoon uummata Oromoof gammachiisnaadoo.